Akkam jirtan dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya hundinuu yeroo ammaa kana godina Baalee Bahaa Aanaa Lageedha. Iddoo horsiisa loonii abbee bakkitu maqaan sii maal isin ala badde? Gabiiboo? Wallaahi daa kaamee garam kamanta? Laal kana don tega caaru sun Ayee gubbaa gaalaa. gubbaa gaalaati? Gubbaa gaalaa jedhamti. Gubbaa gaalaa kanarraan goobni achiin gaara saniin duuba jechuudha achi irraa achi. Kophee yaadattaayyuu. Gaafa dur kopheen nurraa ciccite san. Isee deebu guyyaa isaa kophee fodhee isee turre. Beemee gaa nama horii of laallameeti kaaneeti iddoo kanallee iddoo laaburaa magara ajaa'ibaa jira argise. Burraa isa jedhama. Kameen? Gamni kun burraa isa jedhama. Gamni gamaa kun? Kun burraa isa jedhama. Ayee. Akkatti kun bakka burraa isuma walii galatti. Gamni kun maraa? Kun burraa isaa. Sun ammoo kan asirraa mul'atu sun hacaca jechuudha hacaca. Aha ka jidduu kana mul'atu laa? Ka jidduu sana mul'atu. Kamoo kun gurraachi gubbarra jiru sun? Ayee. Hacaca jedhama. Ayee. Akkasitti bakka naannoo kana ammoo jaldeessaa fi bakki inni oolu Ayee. as keessa oola jechuudha danqaraa keessa. As keessa oola? Maal ergi isaan nyaataa turan kana amma kun fooqii horii jechuudha. Dura doyaanu laal kana nyaataa yaan akkatti dammeessaa inni kana nyaataa turre. Muka kana muka kana. Arra moo waniin hin jiru kam? Jaldeechi hin jiru kam jira duraan beek jaldeechi haalaan jiraaf hin jee? Jaldeessi amma warra dhaabin malee ganaa silaa boba'aa kana hin gartaami. Guutuun isaa silaa amma jaldeessa gubbaa dhaabatee jiru kana. Boba'aa kana jechuudha muka maqaan boba'aadha. Naannoo gariin jiru naannoo kana boba'aa kana jira jechuudha. Muka maqaan boba'aadha. Akkana fakkaatti gaalaa kun iddoo horsiisa godina Baalee Bahaa Aanaa Lageedha. Tan gara bahaatiin argamtu gara kallattii fiiq jedhanii ganda tokko jira heerollee jira achi gadiin gara jalaa kana jirtu sana fakkaatti. Wanneef irraa fataa jennee deemaa jirra yeroo ammaa kana. Wayita dhabdeere? Dadhabde. Tu lafa duraan beeknu miti. Wallaahi. Sirba. Loon maarree amma gaaffitaa jiru ni ree yookaan immoo acheessitaa jiru. Kunneen loonni keenya danqaraa keessanii namni maraa odoo fidatee istee jechuudha lafa akkanaa. Lafa ajaa'ibaati dhugaa. Bara Oromiyaan tun dhageesse uummatatti hin beekne malee an kana dhibu beektaati. Gara keenya kanatti bakka uummanni namni lafa akkanallee nama beeksisu hin jiru. Yeroo baay'ee online gubbatti hin garree beektaa. Sila lafa akkanaa tana bakka kana dura waraabamtee. Lafti akkanaa tun sila kana dura waraabamtee argamu qabdi. Lafti akkanaa tun waa hedduu jira jira amma akkana. Uumaa rabbiiti kun amma. Dhagaan kunee. Kun uumaa rabbiiti amma rahaa kun. Yeroo ammoo rabbiin hafuuree akkamatti kaayee jechuudha. Tolchaa fiitiin tolchee akkatti naqee wal gubbaa daraddaree dhakaa kana jechuudha. Ganaa dhakaa jechuun odoo isin akkatti kan gaddeemnu taate daraddaramee akkatti wal gubbaa gara dhakaachi 20 afaanti wal gubbaa ta'uu danda'a jechuudha. Kaan jee wayita ammallee kana dhibe lafa akkatti bareedduu sana tajaajilu tana lafa akkatti beeylada hedduu irratti horsiisanii akkatti jiraattu tana beekamuu dhabuu kanatti beektaa xiqqoo nama rifachiisa yookaan immoo xiqqoo namatti dhagahama. Amma horii yaasuun horii sun gara mi'aa jiran. Horii sun garbaati. Garbi achiin dura jira waan ta'eef bishaan dhuguuf achi yaa'a jechuudha. Akkasii. Gurrilleen achiini gurri lagni jaallu. Lagni gurraa. Gurra namaa kana osoo hin ta'in. Horii sagalee dhageeffama naannoo geessame. Sagaleen amma gaalaa fi loonii bakka kun maraa horii fi gaala jira jechuudha. Haala yaa'an ofiitti maraa. Qoy. Odoo kaameraa kan waan mul'isu taate gamallee bakka horii jira jechuudha. Gamallee gara gamalleetiin gara. Osoo laal baay'ina hektaaraatiin lafa tana kaa'anii yookaan himanii lafti godaannaa yookaan immoo tagartee horiin itti godaannu kun kaloon horii kuni hektaara meeqa geessu akka walii galatti lama jira. Raasaa lafti jaamtu sun qotamtee dhumte waan ta'eef bakki amma horiin keenya itti godaan asirraa gad amma giraaba kanarraa gad maraa seeruu jaamti walumaa galatti. Layni kun ammoo maqaan masaroo. Masaroo? Masaroon as keessa baanee nu amma. Dhagaan kunilleen kana maqaarree dhagaa bilaaluma maal jennas? Barga albuunni jiraatan ol lafa tana? Haalaan jira. Lama qoratutu hin jirre malee haalaan jira bakki irraa bilisoomas as. Bakki irraa sila galii guddaa argatamu. Galii guddoon irraa argamtu naannoo tana jechuudha. Amma gara kunoo gara laga masaroo san gayyaa jirra. Anaa fi obbo Ibsaa Muhammad yookaan immoo
maqaa qoosaa isaa kaan ta'etti ijoolleen yookiin ammiti tana fakkaatti gaa kun olaal Kana. Amma horiin keenya kana dheedaa bahanii beektaa kana dheedanii. hayyee Jaltoo jedhama inni jaltoo jaltee kedoo hin taane. maaliif jaldoo janiin garuu waan gara jaldesiiruu fi jaldoo janiin immoo citu maqaan jaldoo Jaltuma inni citu kana maqaan jaltoo jedhanii. Maalummaa isaa hin qoranne maanguddoon durallee hin qoranne ganaan qoratuuf teenya garuu. akkasii Waan jaltoo jedhanii illee hin beeknu. laal amma horiin gamaa sun qorroo janiin beektaa mala gama kana qorroo janiini Gonni akkatti jalli kun qorroo jaam. bakka deemanii deeman malee waan ati guddaa ooftan jirtu. Kun wanni ati ooftu hin jirtu. Asirra teessee horii kallattii isaan qabatan qofa laalta. Karaan kunoo garaan deemala karaan qal'aan si gadi sun. Kulama karaan kun gubbaa gaalarraan jarjaraan hayyee booba deema jechuun karaan kun. asii waa bedda bira Kana bakka karaan amma deemu kana. asii harargeellee bahaa mire. Asiin harargeelleen karuma kanaan ba'a jechuudha. Karaa qal'aan asiin beeku karaa qal'aan kun asirraan gama san hin beeku gama san beeki gubbaa gaalaati. Gubbaa gaalaati. Yoon dagatu baadde. Akkasi. Asumaan baasee duuba gooba janiini. Bakka malee horiin baay'inaan tokko ta'an tokko sallee jirti. Hallayyaan tokko keessa immoo laga masaroo janiiniti. Masaroo. Godina Baalee bahaa ana lagedha gara bahaa Oromiyaa bahaatti argamna beektaa yeroo ammaa kana. Waan ajaa'ibsi ta'uu irraa beekte. Qorroo gamaa sanii gartaa yoo mala. Gama bakka ammoo horii yaasallaa. Horii yaasan gartaa yoo. Horii kana yoo achi qabde. Gaara jira waan ta'eef ifi labbaa deemanii dheedanii asuma raasuu duuba dheedanii deebanii akkasitti akka humnata qofa jira yoo barbaadde. Ifi tiksan bakka gamas deemanii achi deemanii gamana deebanii ati teessee ilaaluu malee yoo barbaadde osoo ta'e bakka achi ol qabdee firaasessee dheedechuu barbaadeeti. Eeggata jechuun. Lafa ajaa'ibaati. Yoo magara haalaa qabdi immoo. Mayiree waan dubbatanii miti. Mayiree haalaani. Lafa bal'oo qabdi Oromiyaan. Oromiyaan lafa bal'oo akkana qabdi. Kota daawwadha isin jenna. Namni beektanii jirtanii jee yaada namni baay'ee isaan beeka. Lafa tana. Laftu gadi tun yookiin immoo taraasaa hin ta'in garte. Raasaa hin ta'in. Gubbaa gaalaa takka jarjaraa fajaniini bugaaqsa fajaniini dhombir fajaniini gahii boyaniini amma keessattuu maqaan gahii boodha. Asileen humna saroodha. Gooba jira kibba jira. Maali maqaan jalaa baate tagamashi saree buusan. Acaca janiini goda duulaa fajaniini bakka baay'eedha waan ta'eef lafa ajaa'ibaati dhugaa iddoo horisa looniitiif baay'ee taatu waan ta'eef. Kana ajaa'iba beekta. Namni gariin dhagaa kana maal waan akkana jeetu dheechuun oolu dhagaan akka xafamee jiru kun maali jee. Mee kana mee fakkeenya fudhanne laal. Kana irra yoo bultellee akkuma firaashaati. Firaashuma. Dhagaa ta'e yookaan ijabaatu malee. Meeqa jira gurguddaa kun akka xafamee jiru jee. Lafa tana abadan nama tokko qoratin malee albuunni ta'aa jiraatu oolu. Achitti galaa kenneef illee bakka achitti bakka qaawwa argatetti galaa waan akkasiiti ammallee albuutu gara gara jira jechuudha barbaadeeti. Lafa san jechuun. Lafa akkasiisan. Asirraa akkasiiti ilaalaa baradhaa laatti lafa akkanaati Oromiyaan lafa akkana qabdi jechuudha barbaanneeti. Kanaaf yeroo ammaa kana namni beeyladaa qabdan amma fitattanii jettanii magri kana kottaa itti dadhaa jenna. Lakki mara qabdi kottaa fayyadama jenna.